Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa kutaa waraanaa 12ffaa ayyaana Iid al-Fixir sababeeffachuun harka qalleeyyii aanaa mattuuf midhaan nyaataa fi zayita deeggaran. Addunyaa Tuusaa dabalata qaba. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa damee lixaa kutaa waraanaa 12ffaa irra jiran ayyaana Iid al-Fixir kan waggaa 1441ffaa sababeeffachuun harka qalleeyyii aanaa mattuu ganda madee jedhamuuf gargaarsa midhaan nyaataa, zayitaa fi uffataa taasisaniiru. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa kunneen yeroo gaddaa fi gammachuutti illee uummata keenya cinaa jirra jenneetu እኛ ካለን በልተን ጠግበን እየኖርን ባለንበት ወቅት ላይ nuti waan qabnu nyaannee quufne yeroo jiraachaa jirrutti harka qalleeyyiin cina keenya jiran ayyaana Iid al-Fixir gammachuun akka dabarsaniif deeggarsa taasifneedha. ሲጀመር ከተቋማችን ህዝባዊነት የተላበሰ ነው። jalqabuma dhaabbanni keenya ummatummaa kan uffateedha. Itti waamni keenya ummataa fi hojii keenyas ummataaf hojjanna. Kanaafuu humna keenya, qarshii keenya, lubbuu keenyas ummataaf kennina. Kana irraa kaaneeti ayyaana Iid al-Fixir sababeeffannee harka qalleeyyota sababa weerara vaayirasii koronaan sochii keessaa bahanii rakkachaa jiran guyyaa ayyaanaatiin akka hin miidhamneef deeggarsa taasise. Deeggaramtoonnis guyyaa ayyaana akkuma nama qabuutti ayyaana akka dabarsinuuf nu gargaara jechuun. Ayyaana kanatti akka sooressa qabaatee kiisii kaasee bitatuutiin itti nashatee natti tolee. Duqeetii kiiloo 10 fi zayitii leetirii 2 uffatas naa kennameera. Kanaafiyyuu gammachuu guddaan natti dhaga'ame. Guyyaa ayyaanaa kana haaluma gaariidhaan akka warra qabuutti akka warra qabeessaatti akka nu nyaannuu fi kan jarri nu godhanii gammachuu guddaa san natti dhaga'ama. Mootummaa kana immoo rabbuumta gargaaru malee kan inni na gargaare ayyaana kana na eegsisuudhaaf kabaja guddaa galateeffadhan baay'ee. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa kunneen yeroo kamittuu deeggarsa hawaasaaf taasisan cimsanii kan itti fufan ta'ullee ni dubbatu. Haala keenya waliigalaa hubachuu dadhabuunis yaadonni akka nuti uummatatti dhiyoo hin jirretti dabree ka'us sirrii miti kan jedhan miseensonni raayyaa ittisaa kunneen itti waamamni keenya uummataaf waan ta'eef hanga lubbuu keenya kennuttis yoo ta'e nuti hawaasa waliin jirraa jedhan. እዚህ ቦታ ላይ ደግሞ ከመጣን ለሁለተኛ ጊዜ ነው ድጋፍ እያደረገን Iddoo kana erga dhufneeti yeroo lammaffaaf deeggarsa taasisuu keenya. Yeroo darbees gama uffataa fi qarshiin deeggarsa taasifneerra. Deeggarsi akkanaa gara fuulduraattis jabaatee itti fufa. ስለኛ አጠቃላይ ሁኔታ ካለማወቅ የተነሳ የሚነሱ አንዳንድ ሀሳቦች አሉ። Haala waliigalaa keenya hubachuu dadhabuun yaadonni kaan tokko ni jiru. Nuti ammoo ejjennoo keessoo keenyaa fi tokkummaa siyaasaa keenya jalqaba uummata keenyaaf jennee kaaneerra. Ergamni keenyaa hoo ofii dursuun dura uummataaf jedha. Kanaafuu kutaan hawaasaa kana hubachuudhaan nutti dhiyaachuun nu ilaalanii ilaalcha nuti uummataaf qabnu hubachuun yaada isaanii jijjiirachuu qabu yaada jedhuun qaba. Kolleejjiin Markaza Alii waldaan qaxxaamura diimaa fi waldaan ogeeyyii fayyaa dhuunfaa godina Baalee namoota harka qalleeyyii fi qaama miidhamtoota magaalota Roobee fi Alii deeggaran. Muhammad Awwal Qaasim dabalata qaba. Godina Baalee bulchiinsa magaalaa Aliitti kolleejjiin Markaza Alii ayyaana sooma hiikaa Ramadaana sababeeffachuudhaan namoota qaama miidhamaa ta'anii fi namoota deeggarsa barbaadan 130 midhaan nyaataa mi'eessituu fi meeshaalee qulqullinaa deeggaran. Namoonni deeggaramanis akka duraanii bahanii deeggarsa hawaasarraa kennamuuf argachuudhaaf sababa dhibee koronaatiin manatti deebi'anii jiru. Amma yeroo rakkoon harkaanuu qabdutti nuuf dhaqqabu keessaniif galatoomaa jedhan. Duqeetii fi gartanii waan kana fakkaatan zayitiidhaaf gartanii paastaa, shukkaara kana nu gargaara. Kana namatu nama yaadatee kanaan nama gaamalee martii nama yaadatu gara biraatiin illee uummata kan arganne kanaan durallee wayita gaaf durillee rakkoo tokko nurra ga'e nu qarqaaraa turanii ammas qarqaarsa sanirraan rakkoo biyyarra jiru kana laalchisee nu qarqaaruu danda'anii. Itti gaafataman kolleejjii Markaza Alii Sheek Umar Abdullaahi sababa weerara dhibee koronaatiin yeroon addunyaan balbala cufattetti namuu humna qabuun namoota harka qalleeyyii deeggarsa hin qabne kan qabu qabeenyaan kun beekumsaan deeggaruun ayyaanas ta'ee yeroo hamtuu kana keessa darboodha jedhan. Rakkoon amma gale kuni rakkoo guddaa rakkoo gartanii bakka inni itti dhaabatu hin beekin waan ta'eef rakkoo kana ammootuyyuu weerara nama mara qabate waan taateef wal bira dhaabatuu qabna. Yeroon qabeenya keenyallee ujalan qabanne yeroon ammoo beekumsa keenyallee ujalan qabanne yeroon humna keenyallee ujalan qabanne amma. Kolleejjichi kanaan duras namoota akkanaa akka qarqaaraa ture yaadachuudhaan qarqaarsi kunis hawaasumarraa hawaasa harka qalleeyyii deeggaruudha. Kunis cimee itti fufas jedhan. Haaluma wal fakkaatuun waldaan qaxxaamura diimaa damee Baalee fi waldaan ogeeyyii fayyaa dhuunfaa godinichaa ayyaana sooma hiikaa sababeeffachuudhaan namoota harka qalleeyyii fi qaamaan miidhamoo 150 magaalaa Roobee keessa jiraataniif deeggarsa midhaan nyaataa fi meeshaalee garaagaraa taasisan. Koronaa dhufe kanaan nyaata godhate
qaxxaamura diiman qarqaarsa waan tokko gochuu isaatiin baay'ee galata galchaa. Jalaa bultii ayyaana musliimaa sababeeffachuudhaan deeggarsa nu godhame kana baay'ee itti gammannee jirra. Dhibee kanaan wal qabatee nu duraan dalagaa irraa mana deebinee jirra. Ijoollee qabna. Uummanni illee nu hirmaachuu qaba. Nullee haga dandeenye uummata wajjin hirmaachuu qabna. Walitti qabaa waldaa ogeeyyii fayyaa dhuunfaa godinichaa obbo Ahmeddiin Abbaa Gissaa fi itti aanaa waldaa qaxxaamura diimaa damee baalee obbo Abdusalaam Muhammad hawaasni dhibee koronaa irratti of eeggannoo akka godhu miseensonni manatti socho'uudhaan hubannoo kennaa turanii jiru jedhan. Kana malees namoota deeggarsa isaan barbaachisu midhaan nyaataa fi meeshaalee biroo jala bultii ayyaana sooma hiikaa ramadaanaati akka deeggaranis dubbatan. Namoota akka qalleeyyii sababa dhibee amma zamana kanaan miidhamuu danda'an deeggaruudha. Harka qalleeyyii magaalaa keenya keessa jiran walitti sassaabnee tola ooltota keenyaan meeshaa garaagaraatu sassaabame. Guyyaa kana sababeeffachuudhaan namoota harka qalleeyyii 280 kan deeggaraman yoo ta'u midhaan nyaataa mi'eessituu fi meeshaalee garaagaraa walumatti birrii 340 ol akka deeggaraman ibsamee jira. Godina Shawaa Bahaa aanaalee Boosatii fi Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaatti namoota harka qalleeyyii fi qaama miidhamtootaaf deeggarsi midhaan nyaataa taasifame. Gabaasa waajjiraalee koominikeeshinii aanaalee lamaanii Kuraabaachoo Geetu akka ta'anutti qindeesseera. Aanaa Boosatitti deeggarsi harka qalleeyyiif taasifame. Bulchaan aanaa Boosat obbo Jamaal Yesuuf namoonni deeggaraman warreen qarqaarsa uummataa hin qabnedha jedhan. Deeggarsichas dhaabbata World Vision damee Boosat waliin akka qindeessan himaniiru. Dhibee koronaa ofirraa ittisuufis gorsa ogeeyyii fayyaa fi kallattii mootummaan kaa'u hojiirra oolchuun barbaachisaa ta'uu dhaamu. Sagantaa kana yeroo qopheessinu dhaabbileen mootummaa fi miti mootummaa qaamni abbaa dhuunfarraa kaasee waan bal'aadha jechuudha kan nu deeggaramaa ture. Deeggarsa sassaabne kana hamma dandeenye hawaasa rakkoo kanaaf baay'ee saaxilamoo ta'e baay'ee rakkataa jiru deeggaruudhaaf sagantaa kana kan qopheessine gorsa gama ogeessa fayyaatiin darbu hojiirra oolchuun murteessaa ta'a asumaa jalqabne. Hojii gaggeessan dhaabbata World Vision damee Boosat obbo Indaaluu Tashoomas guyyaadhaa kana immoo akkaataa kanaan bulchiisa magaalaa waliin ta'uudhaan harka qalleeyyii yookaan immoo sababa dhukkuba kanaatiin kan diinagdeen isaanii miidhame kana nama 250 gargaaruudhaaf waliin taanee kunoo addanaa kana jirra. Akkuma ilaaltan kana midhaan daakuu kuntaala 55 akkuma kana midhaan boqqolloo kuntaala 55 walumaa galatti qarshiinsaa kan 1,193 fi qarshii 27 kan ta'u baasii taasisne yeroo ammaa kana akkaataa kanaan hirameeti jira. Namoonni deeggarsi taasifameefis gargaarsa kana dhugumatti dubbachuudhaaf argachuudhaaf ana baay'ee tokko dasna jedhe jechuudha. Maaliif lammiin tokko akkatti waggaa wal gargaare baay'ee nama gammachiisa. Mangisti galannaa yookiin immoo akkanatti nu yaade. Haaluma wal fakkaatuun godina Shawaa Bahaa aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaattis namoota harka qalleeyyii fi qaama miidhamtoota 170 ta'aniif midhaan nyaataa fi meeshaaleen garaagaraa birrii 80,000 ol baasan deeggarsi kennameera. Bulchaan aanaa Adaamii Jiddoo Kombolchaa obbo Muhammad Bariisoo deeggarsi amma kennames kan kanaan duraarra jala bultii ayyaana Idaal Faxiriin ta'uun namoonni ayyaanicha gammachuun akka oolan adda taasisaa jedhan. Uummanni dhibee balaafamaa kanas akka ofirraa ittisu dhaaman. Deeggarsa guyyaa har'aa inni guddaan sababa dhibee koronaatiif harka qalleeyyii akka aanatti koree dhaabnee calallee deeggaruu ilaala. Deeggarsi kun akka aanatti marsaa jalqabaa osoo hin taane kun marsaa sadaffaati. Sababa dhibee koronaa qofa osoo hin taane kan ammaa kun wanti adda isa godhu keessattuu hiikkaa sooma ramadaanaa yookaan ammoo iidaatiin wal qabatee harka qalleeyyiin qaamonni qaama hir'uu ta'an dhibeedhaan saaxilamanii fi amma mana ciisanii jiran. Kan qaama gargaaruu hin qabnee fi rakkoo keessa jiran amma hanga dandeenyu waan xiqqaatus yoo cinaa dhaabanne caalmatti fayyadamuu. Namoonni deeggarsi taasifameefis deeggarsaan warreen isaan yaadatan hundaa galateeffataniiru. Abbaan taayitaa geejjiba godinichaa fi waldaaleen geejjiba deddeebisan uummata waliin ta'uun meeshaalee qulqullinaa fi midhaan nyaataa garaagaraa birrii 67,000 olii bulchiinsa godina Shawaa Bahaatiif kennan. Miseensonni poolisii magaalaa Jimmaa akkasumas hojjettoonni fi hooggansi godina Jimmaa birrii 600 fi 85 harka qalleeyyii deeggaran Lammaa Gammadaa bal'ina duukanaa akka ta'anutti qopheesseera.
Miseensonni poolisii magaalaa Jimmaa miindaa isaanii dhibbeentaa 10 kutuun qarshii 1,100 walitti buusuun abbootii qabeenyaa irraa immoo qarshii 1,175 walitti qabuun waliigala qarshii 280,080 harka qalleeyyii 325 gargaaranii jiru. Ajajaan poolisii magaalaa Jimmaa Komaander Abdurrazaaq Nagaa miseensonni poolisii olaantummaa seeraa kabachiisuu cinatti dirqama lammummaa bahachuun dirqama keenya waan ta'eef hojii kana hojjenne jechuun dubbatanii jiru. Yakka ittisuuf olaantummaa seeraa mirkaneessuu cinaatti akkuma hawaasa keessaa bahe poolisiin hojii tola ooltummaa deeggarsaa gara biraa hojjechuu qabna yaada jedhuun sagantaa qophaa'edha jechaadha. Kantiibaan magaalaa Jimmaa obbo Makiyyuu Mahammad miseensonni poolisii keenya hawaasa keenya keessa jiraachuu isaanii gocha mirkaneessedha gargaarsi isaan taasisan jechuun dubbatanii jiru. Yeroo dheeraa nageenya kabachiisuudhaaf aarsaa lubbuu kennuudhaaf waadaa seenanii kan hojiitti galan. Har'a garuu hawaasa cinaa dhaabbachuu isaanii qabatamaadhaan waan agarsiisaniif maqaa uummata kanaatiin maqaa bulchiinsa magaalaa Jimmaatiin anis galata guddaa galchuun barbaada. Abbootiin qabeenyaa poolisii waliin ta'uun gargaarsa qopheessanis hojii poolisiidhaan hojii baay'ee waan nama gammachiisudha. Bindaan jedhaadhaa bicuu ta'uudha wajjin bindaan jedhaarraa kutanii birrii kana ga'u abbaa qabeenyaadhaan wal ta'anii gargaarsa kana gochuudhaaf baay'ee hojiin jedhaadhaa waan baay'ee nama gammachiisudha. Hojii boonsaa hojjetanii biyyi kan biraas akkanumatti nurraa wadanuu barachuu danda'u jedheetan yaada. Namoonni gargaarsi taasifameefis qaamolee gargaarsa taasisaniif galateeffatanii jiru. Addaa Folosoota Jimmaa badaanan galateeffadhaa kunoo duqeetii zayitii nuu kennaniiru. Ijoollee 4 ijoollee abbaan qabne guddisa. Laman baratu lama akkasumaan jiranii abbaan jira argatu yoggaa sadaffaa wayite. Kanaafuyyuu kun gargaarsa cimaadha baay'ee galatoomaa. Bifuma wal fakkaatuun hojjettoonni mootummaa hooggansi godina Jimmaa qarshii 400 ta'uun miindaa isaanii irraa kutuun hojjettoota mootummaa harka qalleeyyii 130 deeggarsa taasisaniif jiru. Namoonni gargaarsi taasifameefis qaamolee gargaarsa taasisaniif galateeffatanii jiru. Daakuu furmoo kuntaala tokko kiiloo 50 jechuudha. Zayitii kiiloo 5 saamunaa kan qaamaas kan uffataas gargaaramne irraa galatoomaa jenna. Kan piresentii tokko amma wasaname qabannee kan caalummaa kan nu gargaaru mootummaan nu ilaalee caa gadi bu'ee. Bulchaan godina Jimmaa obbo Abdullah Hakiim Muluu hojjetaan mootummaa gargaaruun kan hin baramnedha. Qaamolee gargaarsa kana taasisanis galateeffatanii jiru. Hojjetaa mootummaa isa cina jiru akkasitti gargaaruu fi maaddii qoodachuudhaaf yaaluun baay'ee kan namatti toluudhaa fi kanaaf hojjettoota mootummaa kana godhanii maallaqa isaanii mindaa isaanii qaban irraa walitti fidanii hojjettoota mootummaa immoo xiqqoo rakkatu jedhanii yaadani kanaaf akkasitti deeggaruuf arjoomuu danda'uun isaanii baay'ee isaaniin kan galateeffannuu fi kan dinqisiifannu ta'uu kan keenya.